Roomaa durattan dhiyaachuuf jira. Summii baatee of keessatti. Hello, maa sodaattati? Summiin si keessatti hojjetu tokko hin jiru. Summiin si miidhu tokko hin jiru. Maaliif? Kan summiin ol jiru tokko si keessa jira. Innis Iyyasuus nama Naazireet keessa kee otoo jiru summiin si keessatti hin hojjetu. Har'a sittan hima cimse. Hallelujah. Maarqos 16 16 17 irratti. Bofti yoon sin hiddeyyuu sin hin miidhu. Warra eenyu? Warra milikkinni Waaqayyo isaan duukaa jiru. Warra harki Waaqayyo isaan duukaa jiru. Warra hojiin Waaqayyo isaan duukaa jiru. Warra abjuu boru Waaqayyoof ergamuu qaban. Warra mul'anni keessa isaanii jiru. Warra Waaqayyoof of kennan. Ati Waaqayyoof of kenni malee ibiddi si gubu hin jiru. Ati Waaqayyoof of kenni malee bishaan si nyaatu hin jiru. Ati Waaqayyoof of kenni malee ibsaan akka tasaa qabee si ajjeesu hin jiru. Ati Waaqayyoof jiraadhu malee konkolaataan waa barbaade yoo ta'e siin si miidhuu hin danda'u. Hinuma baata gidduudha. Hello. Hallelujah. Nama adamfamuun argaan. Nama balaadhaan adamfamuun argaan matoon lallabu. Waaqayyo waaqni maccaa akkas jedha. Sitti hin bu'u siin jedha Waaqayyo. Sitti hin dhiyaatu jedha Waaqayyo. Si biran ga'u jedha Waaqayyo. Hallelujah. Hin du'a jedhanii otoo eeganii nama Waaqayyo sa'aatii kennaniif. Qaama lafa dha'ee du'a. Abeet abeet. Mee amma waa tokkoon sin gaafadhan. Nama Waaqayyoon du'a jedhanii eeguun sin hin garramu? Namni kun hojjetaa Waaqayyooti. Isaan gidduu jira. Tajaajiluu dhaqe. Hojjechuu dhaqe. Isaan akkas jedhu. Nama Waaqayyo ta'uunsaa jalaa dhokatee nama gumaati. Mee sirriitti na dhagaa. Namoonni sagaleen kun sin bira ga'u mee yeroo tokko tokko waliifis dhalootaafis waan gaarii dubbadha. Nama Waaqayyooti inni jedhu afaan isaanii keessaa seexanni fuudhee nama gumaati jedhu nama Waaqayyooti. Har'a sooshaal miidiyaan namoota Waaqayyoo baay'ee isaanii namoota Waaqayyoo jechuu caala seexana bira dhaqanii achi eessa dhaqanii achi eessa dhaqanii warri dhaqan hin jiran jechaan jirru nuti. Namoota Waaqayyootiin namoota Waaqayyoo jedhaa bakka. Namoonni Waaqayyoo hojii hojjetan hin beekamu. Namoonni Waaqayyoo ija hojii isaanii beekama. Namoonni Waaqayyoo oolmaa isaanii beekama. Namoonni Waaqayyoo dubbii isaanii beekama. Namoonni Waaqayyoo adeemsa isaanii beekama. Nama Waaqayyoo kan jechisiisu tajaajiluu qofa miti. Jireenyi inni jiraatu hin beeksisa. Adeemsi inni deemu hin beeksisa. Fooliin isaan beekama. Gaaddidduun isaan beekama. Alaazeketerrebehesse. Namoonni Waaqayyoo Phexros fa'aa namummaa isaanii irra darbee gaaddidduun isaanii hojjechaa kan ture namoota Waaqayyootiin beekama. Har'as namni Waaqayyo hin jiru hin jedhin gatiin fudhatee hin jiru namoonni Waaqayyo. Kan Waaqayyo hojii ittiin hojjetu jiru, kan Waaqayyo daangaa ittiin diigu jiru, kan Waaqayyo ittiin hiiku jiru, kan Waaqayyo ittiin ilma isaa Yesuus Kiristoos ittiin kabajatu jiru. Warra mul'isan hin jenne warri Kiristoos Yesuus mul'isan jiru har'a. Hojjettoonni Waaqayyoo dhaloota oolchanii ooluu kan danda'an, dhaloota irraa balaa deebisuu kan danda'an warra maqaa isaanii barbaadan hin jenne. Warra ulfina isaanii barbaadan hin jenne. Warra anaan kabajni natti hin hir'atin jedhan hin jenne. Warra anaan maqaa koo jedhan hin jenne. Warra maqaa isaanii waldaa isaanii irratti mul'isan miti. Warra ulfina isaanii waldaa isaanii irratti mul'isan miti. Warra Kiristoosiin waldaa isaaniitti ari'anii baasan miti. Warri Kiristoos haa kabajamu ani gadin jedha jedhan jiru. Warri Kiristoos olaa jedhu ani garuu nan dhokadha jedhan jiru. Warri ani gadin bu'a inni ol jedhee haa mul'atu jedhan jiru waldaa kiristaanaa irratti. Maqaan koo ani salphachuun, ani abaaramuun, ani tuffatamuun, ani gadi qabamuun, Kiristoosiin haa kabachiisu malee anaan maalla dhibe kan jedhan jiru gad buusan. Inni guddaan ooluudhaaf, hafuudhaaf, Waaqayyo faana jiraachuudhaaf, Waaqayyoon caalchisuun murteessaadha. Isa dhumaa ergaa kana keessatti kan inni dubbadhu barri nuti itti deemaa jirru kun dhaloonni nu booddees kan isaan argaa jiran of tuulummaa nuti qabu dhaalchisaa jirra. Kabaja ofii qabnu dhaalchisaa irra malee kabaja ilma Waaqayyoo dhaloota dhaalchisaa hin jiru. Ergaan qaban. Waldaa kiristaanaa keessatti namoonni baay'een har'a dureessummaa ofii barbaannudha. Kabaja ofii barbaannudha. Ulfina ofii barbaannudha. Nu mijatee ofii keenya ol kaafne irra taanaan waa'ee Kiristoos kan nu hin dinqine jiru. Lallabni Kiristoos Iyyasuus waldaa keessaa badeera. Dhaloota gidduudhaa badeera. Iyyasuusin ol qabuun waldoolee baay'ee keessaa badeera. Qabeenya ol ka'ee qabate iddoo. Ulfinatu ol ka'ee qabate gidduu. Waa baay'eetu naannoo waltajjii waldaa kiristaanaa qabate. Har'aa kaasee garuu humna dhiiga oolichaa naa konkolaatu biyya Itoophiyaa keessa. Addunyaa keessa. Afrikaa keessa haa konkolaatu maqaa Yesuus. Kanaaf oolchuu Waaqayyoof inni jalqabaa maalan jedhe sagalee abdii si erga Waaqayyo. Inni kan biraa Waaqayyo si oolchuu gaafa barbaadu diinota kee gidduutti akka itti fuftee jiraattu godha. Maal jidduutti jedhe diinota kee gidduutti? Maal jidduutti warra si waraanan gidduutti? Maal gidduutti warra sitti marsan gidduutti? Maal si gidduutti warra sitti xaxan gidduutti akka itti kabajaan jiraattu godha Waaqayyo. Ulfinni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Lafa dha'ee du'a jedhanii otoo eeganii maali namichoo maa lafa dha'uu didee nama gumaatis jennee dadhabne du'a bishaan irraayyuu yoo oole bara amman du'aa nama gumaateedha. Edaa galaana irrattis warruma galaana keessatti fe'amee markaba wajjin deemu du'a isaa barbaada. Markaba keessa wajjin jiru hin du'anu faana jedhanii eegu. Abeet yaa Waaqayyo. Markaba irratti yoo du'uu baateyyuu mee ilaala karumsaa Waaqayyo isaan ceesisee biyya Malaaxiyaa isaan fide asitti immoo hiriira galanii hin du'a jedhanii eegu. Sana yoo ooleyyuu kanan oolu. Arras ergaan sii qaban. Sana oolte kanan ooltu jedha seetan. Garuu Waaqayyo dirree moo'ichaatti baata. Waan caalutti baata jedha Waaqayyo. Walii galanii xibaaranii sana hoo oolteetti sana hoo ooleera isa miila naa oolu ittiin qabamee du'a jedhu. Garuu ittiin qabamtee hin duutu jedha Waaqayyo. Kiyyoo isaanii sassaabee kaasa Waaqayyo. Haaleluyyaa. Kanaaf faarfannaa 124 immoo akkas jedha. Inni gara keenya gore Waaqayyoon otoo ta'uudhaa baate. Inni eenyu? Inni gara keenya gore. Garee keenya kan ta'e, nu faana kan ta'e, nu faana kan dhaabbate, harka kan nu qabe, otoo Waaqayyoodhaan ta'uudhaa baate silaa diinonni keenya jiraatti nu liqimsu ture. Duunee miti jiraatti baduu keenya kan barbaadan danuu hin jiru. Garuu har'a waa tokkoon jedha nama amane. Waaqayyo isaanuma gidduutti dibata sitti dabalaa deema. Isaanuma gidduutti humna fayyinaa sitti dabalaa deema. Isaanuma gidduutti Kiristoos Yesuus mataa ta'ee sirraa mul'achuu jalqaba. Haaleluyyaa. Warri du'a keenya barbaadan waldaa keessa jiru, ollaa jiru, mandara keessa jiru, biyya keessa jiru. Yeroo tokko tokko amantootuma seexanni sammuu geeddaree yookiin immoo amantootuma seexanni sammuu jallise iyyuu du'a namaa kan barbaachisu baay'een jira. Mee amma waa tokkoon sin gaafadha. Baay'een isaanii kan walirratti du'aaf walirratti xibaara waldaa keessa jiru ala caala. Irratti ishii ajjeesuuf ishii balleessuuf isa balleessuudhaan waldaa keessa taa'u garuu waa tokko jira. Waaqayyo warra kansaa ta'e duun otoo jiru, kiyyoon du'aa otoo jiru, summiin du'aa otoo jiru irra darbanii akka jiraatan godha. Kanaaf iddoo kanatti inni dhumaa kan inni ani dubbadhu Waaqayyo Waaqni maccaa Phaawulos faana waan jiruuf icciitiin Phaawulos du'uu dideef. Iyyasuus Kiristoos inni hojii ergamootaa boqonnaa 9 irratti itti mul'ate ifaan hin duutan jenneen, iddoon taanetti duutan jenneen, bofaan hiddamtee duutan jenneen, galaanaan nyaatamtee duutan jenneen, balaa akka tasaatiin duutan jenneen, amma ani handaara lafaatti hojii koo naa hojjetta si faanan ta'a egaa jedhee Phaawulosiin wanti sodaachisu tokkoyyuu hin jiru. Nama halkan sodaattu, nama guyyaa sodaattu, nama lafa sochii kee hundumaatti sodaan sirraa gargar hin baane amma ergaa guddaa tokkoon sii qaba. Waaqayyo Waaqni maccaa akkas jedha. Sodaa sirraan kaasa. Bir'aa malee jiraatta jedha Waaqayyo. Haaleluyyaa. Akka simbirroon kiyyoo adamsituu jalaa baatutti Waaqayyo warra nu adamsan jalaa nu baase. Erga Waaqayyo gara keenya godhe immoo jedha Daawit. Ani eenyu durattan pherepphera maree? Eenyu na sodaachisa? Anaa fi du'a gidduu. Taakkuun tokko lafa afe inni anaaf du'a gidduu gale na jiraachise lubbuu natti deebise. Haaleluyyaa. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kanaan booda akkas jedhani inni kun jedhani Phaawulosi Waaqayyo keessaa tokkodha jedhan. Maaliif erga du'uu didee? Haaleluyyaa. Namoota baay'eef ergaan sinii qaban. Bara seexanni bara du'aa siniin jedhe kanatti namoonni ajandaa geeddaranii waan Waaqayyo sinii hojjete haasa'uu jalqabu. Waan Waaqayyo sinii godhe haasa'uu jalqabu. Ameen hafuura qulqulluu. Waan Waaqayyo toora sinii qabsiise hinduuti jenne akkamitti milkoofte jedhu. Hin du'a jenne akkamitti milkaa'e jedhu. Maal hin du'a jennee dhageenye miti akkamitti kun wal qixxaateef, akkamitti toora qabateef, akkamitti daandii isaa kun qajeeleef, akkamitti abjuun isaa qajeeleef, akkamitti mul'anni isaa qajeeleef, akkamitti galma ga'e. Nama tokko nan arga nama ka'ee galma ga'u. Nama tokko nan arga nama ka'ee daandiin isaa qajeeluuf. Haaleluyyaa. Nama tokko nan arga nama ifni dura isaa deemee waa sirreessuuf. Nama du'eera badeera jedhan. Haalee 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 haaleluyyaa.